Hojii dhukkuba garaa qabdiyaati kee baay'isa waayee. Sobdu kalaba. Ani maa sobduun jedhe warri paastarii kun. Haadha kiyya sin dhukkubu. Anas nan albaasu. Garaa kootis nan qabne. Amma yoonatti wanta sitti odeesse guutuun sob. Ati garuu dhugaa dheetteetuma wanni hundumaa natti odeessite. Abeeyaa Kiristoos hiikoo bagan arge. Sobdu. Maaliif sobdan? Maaloo viidiyoo kanaa mul'umaatti dhaggeeffadhaa. Akka itti aanutti. Maqaa Yesuus Kiristoos waaqa jiraataatiin fayyi. Amiin. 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 Eessa keessa dhukkuba dheeressaa? Mataa kootu dhukkubaa, keessa koo garaan koo na dhukkubaa, al tokko tokkos immoo na albaasaa ishinti. Eessa jirta? Ani magaala Sabbataan jiraadha. Magaala Sabbataa as magaala Shaggar. Harka kee mirgaa ol kaasi. Tole kinoo kaas nama waaqa harka koo ol kaasee. Harki kee kun dhiigaaf abidda waaqayyootiin dibeera. Amiin. Amiin. Harka fayyisu haa ta'u warraa kaasee. Amiin. Amiin. Harka kee bakka si dhukkubu sanarra kaayi. Kaayera. Mucooyee qabu. Kaayera. Ajjeese si kiyaa. Amiin. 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 Dhayeera si kiyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amiin. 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 Barabbaraan si keessa haa godaanu. Amiin. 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 Yeroo sadii baasa afuraa kee bakkeetti. Jajjabal. Fayyi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Fayyi maqaa Yesuus Kiristoos waaqa jiraataa. Akkam ilaali dhugaan sitti sibira gaheera furri waaqayyoo. Amiin nama waaqa. Amiin. Jira dheeressaa ilaalime. Wanni takka hin jiru. Furgufamee bina keechaabe. Takka na keechatti na. Iyya dhukkuba kiyya qofa miti faastar. Akkanaa kadhatta nan barbaada. Maatiin koo nagaan qabanii haati koo xiqqoo ishii. Amma dhukkuba kee irra jalqabaa cheekii godhadhu. Maaltu dhaga'ame amma meesti? Akka abiddaa ta'eeti buqqee gisee na keechaa utaalee ba'uun arge. Miirri koo qeensa kiyyarraa kaasee garaa kiyya keessaa wanni itti hurgufamee yeroo ba'uun arge. Innaa kana bichaa miti faastar. Micoota akkallee baay'een jaalladha baay'een jaalladha. Mucayyoo magaala lookoo baay'ee bareeddi magaala tokko. Faastar ishii dhamnaan fanajjees aduun fajjeese biyyi kun isin kassartii anis mana gubaatan gala akka akkasin baay'ee naa kadhadha adaraa keechan naa kadhadha innaa hojii dhabee baay'ee rakkachaa jira. Argadhu balbala hojii sii baneera. Amiin. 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 Maqaa Yesuus Kiristoos. Amiin. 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 Baay'ee kadhadhu obboleessoo baay'ee kadhadhu. Amiin. Amiin. Hafuura waaqa durduriitu idda qabatee hafuura deemutu jira. Namoota baay'ee danqaa jira si duwwaa miti. Dhuguma galma meeqatu jira waan meeqatu jira. Surumatti obboleen kiyyaa galman ga'e. Durduriitu jira abaabilii akaakiliidhaan kan hojjetu. Faastar nurraa cabsaa. Isin nurraa cabsaa. Wanni dubbattan kun hunduu sirrii. Cabeera sirratti hojjetu. Amiin. Abbaa keetiis karaa haadha keetiis tureera. Haati koo hin dalagdi galmatu jira siniin jedhe faastar galmatu jira. Haati koo hin dalagdi. Yaa hafuura sanattuu namoota baay'ee hidheera. Nama gadameessa cufallee qaba akka dhalan arganneef. Dhugaa keessan haati kiyyaa daamissii cufaadhaa. Jira namni biraas jira. Jigseera maqaa Yesuusii. Amiin. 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 Maqaa Yesuusiin abbootii aman maatiin kee wangeelaaf. Amiin. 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 Godoon kun ajigu maqaa Yesuusiin obdii keessan keessa iddoon aarsaa waaqayyoo haa dhaabbatu. Nagaan hin ta'a furichas hin jeeqaa. Walitti sin naqaa. Namni wal ajjeesuu barbaadu illee jira maatii kee keessa hafe. Dhugaadha. Annu dheengadda galee obboleessi kiyya tokkoon bottokumaa bunaan tuman isaan horreebaa turre gibbii keessa. Inni qottoo natti fudhate. Takka eboo walitti fudhan. Bakka homaan ta'u irraa kaasee hafuurri sun cabeera. Hafuurri sun dhiiga barbaada waan ta'eef. Nama waaqaa waaqni dhuguma sanitti mul'ise. Dhiiga dhangalaasuu barbaada kan maatii keetii kan obboloota keetii waaqayyo hafuura sana rukuteera naan jedha. Amiin. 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 Ayyaa hafuurri sun rukutameera. Akka gootu hin nattaa mana keessan bira jirtaam. Mana keenya hin jiru ammaani magaalaan jira.
Dhaquu hin dandeessaa gidduu kana. Nan gala. Bishaan qabdaa bira. Jaarikaa guutuutu na bira jira. Bishaanicha ol kaasne aayilaandiitti qabadhu. Tolko waan obsaash. Aayilaandiin barbaada. Hodheera aayilaandii bishaan itti naqa. Kunoo itti naqeera. Amma maal godhu? Bishaanicha buqqisi maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyoo ani dadhabaadha ati jabaadha ati wallaalaan ati beekaadha. Amma fuura kee bishaan kanarra buusa. Bishaanni kun kaleessa dheengaddaa bishaani. Amma ammaattuu bishaani. Amma kaasee garuu dhiigaaf abiddatti qayyaree. Amiin. Godoon qaalluutti akka diigamu namoonni dukkana kee jiran ifatti akka ba'an maqaa Yesuus Kiristoosiin ajajeera. Amiin. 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 Maqaa Yesuus Kiristoosiin lafa bishaanichi ga'e lubbu qabeeyyiin kami hundinuu hin jiraatu dhamee caafameera. Amiin. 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 Abiddarra kaa'eera. Amiin. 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 Dheeressa mura ta'uu iftaan haa ta'u yeroo qabdutti ragaa ittee bishaanicha akkuma nama dhugaatiif qabatee deemuu dhattee naannoo godoo sanaa maatiin kee gooftaa fudhatu maatii kee keessaa faarfataatu ba'a maatii keessan keessaa lallabaatu ba'a waaqayyo natti beeraa kadhadhu maaltu beekaanaa ta'uu danda'a. Waaqayyo haadha keellee hin booji'aa dhukkuba garaagaraa qabdi haati kee baay'isa waayee. Dhuguma qabdi. Baay'ee dhukkuba yeroo baay'ee dhukkuba duuti dhuma fayyiti. Miila cabsaa dugda nyaataa qurxummaatii qabdi kuffisaa qabdi wanti isheen dhabdi dhukkuba baay'eetu keessa jira haadha kee keessa. Dhugaadha nama waaqa dhugaa keechan. Isaanillee bilisa waan ta'eef waaqayyo ni hiika. Kanaaf bishaanicha fudhadhuuti dhaqi yeroo qabdutti yoo sitti dhiyootti jiraatu. Sobduu kalaba. Ani maasubbiin jedhe warri paastarii kun haadha kiyya sin dhukkubu anas nan albaasu garaa kootis naqamne amma yoonatti wanta sitti odeesse guutuun sob ati garuu dhugaa dheetteetuma wanni hunduma natti odeessite abeeyaa kiristoosii koo bagan arge sobduu maaliif sobdan jedhe haadha koon dhukkubu obboleettii kiyyaa lollu galmi.